tunilla radioni vio saganta fanarmo ka ja kasu jirtana su washington dc odorra ka dubisu ani sora alake mataudu jalde sigara abase najiratu le qala insa gabarra ka ke konkolachistoni konkolata konkolachisan akadri da bonu taruddan nubuke tarani jiran kararra kan kele nugoksu jiran beledum ujirra jiran yare sani kale sabio da kenan Hatu warra Robert Mugabe dubarti biya Zimbabwe bulchu toko intalo ganna dig demi torba yolleshe wajin odoshen otela kesete se hasa ujurtu alange sibilan ante buburusite nama yakabuddo hojjette kanalle polisin biya chaqabu fiya ejerenan ango abba mana tirkatte jara meliko ujurti jeran odubiyala sodde Donald Trump duran Washington DC sa mana bite daldalu ratte kabobba ature toko yero sanatte Washington DC satti Gosetu ta'e ka fudhatame tuni erga Joe Biden iddo qabate iddo isa durani mana bitee daldalu irratti deebi'ee jiran kanarraa kan ka'ellee mammaaksa guddoo mammaakanii jiran fagaara malee surree ilkaan malee baaqilaa jechuun dubbatan. Oduu ispoortii. Intalti dibaabaa ka maraatoonii fiigaa turtellee dheengadda siifan asan lammii biyya Itoophiyaa ka taate ammallee siwiiliinii fiigichoo kakaachuutu kan jirtu rekeerdisee duraanii duraa cabsuuf jirti jiran. Cristiano Ronaldo tapa barakana tapaten goli addanyate ite tule dibba afrin gol godachu jira wanca addunya baranalle kakasu dabjiru isa jiran